Hadiisni gartee 35 Abii Tha'labata, Abii Tha'labaa irraa odeeyfame. Al-Khushaniy Jursumii ilma Naashir jedheeni. Radiyallahu ta'ala anhu an Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam qaala gartee ni jee inna Allaha ta'ala yaa boo Rabbiin olaanee farada jechuudha dirqama godhe faraa'ida dirqamoowwan dirqama godhe yaa boo gartee isiin adiyoomsinaadha wahadda jechuun daangeessi Huduudan, daangawwan hedduu daangeessi. Wasana san hin tarkaanfatinaadha. Wa harrama jechuudha haraam godhe. Ashyaa jechuu waa hedduu haraam godhe. Falaa gartee tantahikuuhaa isiin halaalomfatinaadha. Wasakata ni callike an ashyaa'a. Waa hedduu irraa callike. Rahmatan lakum ajrii isinii rahmata godhuutiifi. Ghayra nisyaanin irraanfiidhaan maletti. Hin qoqqotinaa isii irraa hin qoqqotinaadha. Hadiisun hasanun hadiisni hasanni. Rawaahu Daaraqutniitiitu gartee baase wa ghayruhu. Kan birootiis hadiisa kana baase jeen jechuudha. Hadiisni soddommeeysaa hadiisa Abii Tha'labaati Al-Khushanii Jursumii ilma Naashiri maqaan Ergaan Rabbii qaala ni je'e Rabbiin olaane dirqama dirqama godhe farada faraa'ida ay awjaba qaxa'an li'annahu min al-faraa'idi wa huwa al-qax'u dirqama dirqama godhe farada faraa'ida mithlu salawaati al-khams fakkii salaata shananii zakaataa fi soomanaa fi hajjii وبر والدين وصلة الرحم وما لا يوصى waan hangana jaameen dhumne dirqama godhe dirqamawwan falaa tudayyi'uuhaa falaa tudayyi'uuhaa isii hin adiyyoomsinaa isii hin godda'inaa isii hin godda'inaa Isii qullaa hin godhinaa sochiirra, dalagaarra, wa hadda, daangeeyse, huduudan, daangawwan, falaa ta'taduuhaa, huduuda san hin tarkaanfatinaa, wasana san hin tarkaanfatinaa, daangeeyse, daangowwan. Wasane daangawwan horii yataamaatti hin dhiyaatinaa, mana farshootti hin dhiyaatinaa, zinaadhatti hin dhiyaatinaa, maal shirkitti hin dhiyaatinaa wahadda hadaamii namaa dhaabuu jaaniin qinciba moo hadaami wasane hogguu namaa dhaaban wasan akkasii gaa wahadda huduudan Bakka kana cin tarkaanfatinaa jee daangeeyse. إن المراد حدود الواجبات والمحرمات فلا وحد دانجيس حدودا دانجوان تحرامي في تحلال اللي نرن دبتما وحد زورين أكن الصلاة أسيخاتي أسدهم Asriin asii kaatee asit dhumti. Maghribni asii ka'ee asit dhumti. Hajjiin asii kaatee asit dhumti. Subiin asirra asit dhumti. Wahadda jechuun kan akkatti salaataniif yeroo salaatan addeeyse falaatan maal jee falaata tadu hin tarkaanfatina. Bakka Rabbiin isini godhe ala achi hin tarkaanfatinaa waan haraamii fi waan ibaadaatiis. Waa hedduu haraam godhe. Wa harrama ashiyaa. Waa hedduu haraam godhe. Falaa tantahiquuhaa ay falaa taf'aluuhaa ay falaa taf'aluuhaa hin dalaginaa mislu zinaa akka zinaa fa'a akka farshoo dhuguu akka qazfii wa ashyaa'un kasiiraa heddu laa nuhsii laa tuhsaa Kan lakkaawamtee hin dhumne. Wasakata ni calli'e waa hedduu irraa calli'e. Rahmatan lakum ajrii isinii rahmata godhuutiif. Fi wasakata an ashiyaa'a rahmatan lakum ghayra nisiyaanin hin qoqqotinaa isiirraa. Waan Rabbiin dubbachuu dhiise irraa ofitti hin gaafatinaa. وفي رواية لمسلم إن شر الناس من سأل عن شيء لم يحرم irra badaan namaa nama waan takka waan haraam hin godhamin irraa gaafatamtee summa hurrimat bisababihi sababaa isaatiin ka haraam godhamte yoon jaartii tiyyaa wajjiin nama arge mee maaliin dalaga jeeni bar dhufe Yoon dubbadhes waan guddoon dubbadhaa usuus ta san daraniiti jalaa use. Ka'ee ammaas itti deebi'e. Yoon jaartii tiyyarra nama arge mee maaliin dalaga? Dubbadhu ta birooti ammaas sadeessaa itti dhufe. Yoon jaartii tiyya namarra irra nama arge mee akkamiin dalaga? Sadee afreessaa guyyaa galu asii osoo hin ta'in kawa xiqqo booda. Kunoo jaartii isaa namaa akalu arkee bar. Namaa akalu jiru. Haayya inna allazii sa'altuka jeen fiigaa dhufe. Kunoo duraanii si gaafadheemi. Inna allazii qad sa'altuka anu waan inni irraa si gaafadhe san dhugaa mokkorameen jeen. Nabiin sallallahu alaihi wasallam qaallichi kun mokkorame bisababi mas'alatihi. Sababuma dubbii na jajjabeessee na gaafachuu isaa saniifi mokkorame jedhe. Irra badaan namaa achirra dhaabbatee nama waan haraam hin tahin irraa gaafatee sababa inni gaafachuutiin haraam godhamee. Hayya amma osoo nuu gaafachuu baatee hoo duuba san maal jee buuse gaa rabbii wallaziina jee suuraa yuunus suuraa nuur suurata nuur subhaana allazii asraa bi abdihi lakki lakki qad aflaha jee suuratu nuur kaaboo gadii tan qad aflaha akka aanu kana suuratun anzalnaa Hayya walladiina yarmuuna azwaajahum je'ee ka warroottiin jaartii isaanii darbatan je'ee ka ragaa afuriin hin dhufin je'ee kakuu shan kakatan je'ee hayya wasakata an ashyaa rahmatan lakum waa hedduurraa use adarii sololiyaa kuruphoo hin gaggaafatinaa nan gaafatin ammallee Deemteetuma dhawattee nyaachuu malee nan gaafateen taane. Hayi imimii ade manarra galtu kan gartu guyyaa akka garaan isin addaatee waxxoo raasan. Guyyaa akka garaan isin addaatee haya oguu karaa deemtanii yoo harkattan kuruphoo faa ka jala ce'ee qabuu danda'u hin jiruudha. Isin keessa kumaandoo taatanii miti mana. Amma ka kuruphoo reebee harkaan qabu ni jira. Yoo maali kumaandummaan akkana? Anas ibn Maalik bar fiigeetiin hilleensa qabee jira. Fiigeetiin hilleensa qabee qalee jira hilloo. Hin beeytanu? Xiqqoo fiigdi moo ni fiigdi? Ni fiigdi? Amma agartanii isinuma duraa baatee mira isin? Oo isinuma harreedha yaa akhi. Hayya. Quruphoo, bichee, sololiya, gogorrii, adaaddarii, imiimii takkanaa tana laboobaniituma ibidda gubbaa qabatanii garaan si jiidhe nagayatti. Waan warra yaadduufillee hin jirtu. Sahiihun hadiisni. Hayya hadiisni sahiihaa gartee jechu. Amma arrumarraa eegalaa isheenni adarii barbaadaa jee koottaa jee ganda keessa lafi duuba. Hogguu agartanii jee malee deemaa isii barbaadaa hin jenne. Darajaan hadiisaa siyya dabri. الحديث الذي وثلاثون عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل غربة تكون إلى النبي صلى الله عليه وسلم gara ergaa Rabbii ni dhufe faqaala ni jee ergaa Rabbiitti mee na qajeelchi dalagaa irratti yogguun dalagaa san dalagi Rabbiin olaane na jaallatu jedheeni ka namni illee na jaallatanni faqaala ni jedheeni dantaa dhabii addunyaa keessatti Rabbiin si jaallata addunyaa qajeellaa si xiqqeessi. Dantaa dhabii waan harka namaa keessatti gartee jirtu. Namni illeen gartee si jaallata. Hadiisun hasanun hadiisni hasani rawaahu jechuudha. Wazaa fi maa inda annaasu yuhibbuka annaasu hadiisun hasanun rawaahu ibnu maajaa wa ghayruhu bi asaaniida. Biasaaniidin say hasanatin sanada hasaniin baase. Amma hadiisa amma reefu jenne kanarratti warri mawluudaa wasakata an ashyaa'a waa hedduu irraa usee falaa wasakata an ashyaa rahmatal falaa tabaasu anaa jee mawluuda nurraa ittiin qoqqotinaayii mawluudni dubbatamee jira waan irraa qoqqotaniimi. La'ana Allahu man zabaha ligayrillahi je yuufuuna binnazri qodhaa rabbumaafi gartee godhanii isaan nabiifi gartee qalanii hin ta'u qodhaa waan hin taane godhanii hin ta'u isaafi keessa fakkaatus yooniifi gartee Maalifiifi falaaxa baasuu saniifi ka san fakkaatu akka ziyaaraa akka gartee istighaasaa dirmachuu barbaaduu fa'a kun hundinuu waan dubbatamee gartee jiru. Ergaan Rabbii ni je'e. Faqaala ni jeen gurbattiin mee na qajeelchi dalagaa yogguun isii dalage Rabbi na jaallatu ta yogguun isii dalage namnillee na jaallatu laal karaa qaxxaamuraan akkatti itti dhufe gartee. Waan yogguun dalage Rabbi na jaallatu himi. Waan yogguun dalage makhluuqni na jaallatu namni na jaallatu himi. Yaa boo numa gaafatte je'een. Ee. Izhab fi duniyaa yuhibbuka Allah. Addunyuma tana kajeellaa xiqqeessii. Addunyaa jettee hin maraatinii. Rabbi si jaallataa. Harka namaa waan jiru kajeellaa xiqqeeysi. Gizee hunda niin rakkadhee na gargaara, niin rakkadhee na gargaara jechaan ooliinii. Darasaa yoo niifi gartee taatees if qabii. Kitaaba tokkon bitachuu deemaa meen akkan jettee walli anaa lanaan nama gugachiiftuuf hin jiru. Dhiisi gartee jechuu alaan alaa kan. Namni si jaallata gaafa kanaa yuhibbuka annaasu hadiisun hasanun rawaahu ibnu maaja hadiisni hasani ibnu maaja baase ka biroo baase sanada bereedaan hadiisa kana keessa khaalidii ilma amrii al-qurashiy isaa jira qaala ahmadu munkarul hadiis وقال الجامع قال ابن معين كان كذابا كان كذابا إيه خالد ilma أمري الليثي لكي القرشي يجو قال أحمد منكر الحديث قال ابن معين Ibnu Ma'iinii ni je'e, Kaana kaddaaban, walaakin ma'aanaahu sahiihun. Ee ma'aanaan isaa gartee sahih je'e. Hayya, الحديث الثاني والثلاثون عن نبي سيدنا الخدري سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقى ربي نجدي Laa darara walaa diraarra nama gartee nama darare nama laa darara lafaa kaanii nama dararuun hin jiru. Walaa diraarra jechuudha nama nama darare illee hangasii ol dararuun hin jiru. Hadiisun hasanun rawaahu jechuudha. Hadiisun hasanun rawaahu ibnu maajah. Waddaara qutniin baasi waghayruhumaa. Musnadan gartee hadiisa gartee maxxanseetti. Maalik hadiisi. ورواه يجود مالك باس في الموطأ موطأ يزد مرسلا مرسل عن عمرو بن يحيى عمرو ilma يحيى الراهي عن ابي عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا مرسلا لتهم واسكتني قفس ابا سيد ابا سيد قفس والودي سغنا طرق خراب رجرا kan jabeessu baadu'aa gariin isii baadan garii kan jabeessu gariin isiidha garii kan jabeessu. Laa darara, laa darara, ad-dararu, aboo maa na dararta, afaan Oromooti moo Arabiidha? Aboo maa na dararta, Arabiidha moo Oromo? Oromo eh. Laa dararaan kun Oromoodhe. Ayya Oromoo gaafa san achi jira afaan isaanirraa qaree laa darara jeemu ilmuma tanaatiitu afaan Oromootiin bu'ee jechu hadiisa. Duuba kun bichaan afaan Oromoo maal ta'a? Laa darara yogguu jee walaa diraara yogguu jee hadiisu nasanunii kanooma afaanuma gartee afaan Oromoo maan godhate laa darara. Afaan keenyatti nama cinquun hin jiru jechu. Nama cinquu, nama heewasuu, maal jettanii afaan Oromoo akkitti beeytan? Nama tokko ka gizee hunda dhufeetuma suma dhawee suma bira taa'ee akka ati kitaaba irra hin daganne kasii godhu. Cinquu. Laa darara, nama cinquun hin jiru. Walaa diraar, nama gartee si cinqellee hanga sii ol cinquun hin jiru. Hanga sii ol cinquun hin jiru. Takka laa darara, akkanuma lafaa ka'anii nama dararuun hin jiru. Walaa diraara, irraa kafalachuu keessatti isaa tirfii irra godhuun hin jiru. Takkaa hoo ma'anaa hedduu qaba inni kun gaay. Walaa mudaarra wal farqu bayna ad-darari wad-diraar. Ad-dararu yaasulu biduuni qasdin wal mudaarratu biqasdin walidhaa jaa'a bisiiqatil mufaa'ala. Siiqaa mufaa'alaatiin tanaafuu dhufame. Mee laa darara walaa diraara. Laa dararaan si galu jira. Laa darara jechuun mufa'alaan qabu. Walaa diraaraanoo ka'een namni tokko akkana si dhaweemi mufa'alaa jaame ka'ee sirraayin kafaladhaa ja. Maal deemma? Mufa'alaa ta'e kara lameeni walitti dalagamuu deema. Kara lameeni. Laa darara, akkanuman lafaa ka'anii nama dararuun hin jiru. Walaa diraar, misaalu dhaalika, misaalli kanaa rajulun lahu jaarun, ollaadha qaba namni tokko, isa bira jaartii takkaatiitu gartee jira, wa indahu shajaratun, laal misaal rajulun lahu jaarun ollaa, wa indahu shajaratun yasqiyaa kulla yawmin bishaan obaasa, wa idhaa bilmaa yadkhulu alaa jaarihi wayafsudu alayhi lakinnahu lam ya'lam hin beeyne huccuu ooyiruu irra seeneeti balleessaa gartee jira gara mana isaa fahaza nusammii dararan amma nama bishaan osoo inni quba hin qabne ooyiruu isaa seene dararaa jenne. Misaalun akhar rajulun yogguunii fi gartee osoo beeku ooyiruutti naqe hoo kaanis ka'e irraa hin kafaladha jee maal jennaan walaa diraaraadha ka laa dararaan ka duraati. Akkanuma ol qooxeen ol kaatee nama dhahuun bad nama godhuun kabala hoo jechuun takkaa boksiidhaan nequufiin haayya hin jiruu. Walaa diraara. Ka si dhawee saniis inni harkuma kana keessa akkasis si dhawe. Harka shanacha as qabi jettee niituma akkasin naquuf. Achi jii qoma tana jettee qoma tana keessa dirikkiin baxxaq. Haayya na dhooytee mi funyaan keessa dhahuun funyaan keessa dhooytee dhiigarraa nequun diraaraadha jechuudha. Bakki inni si dhahees shanacha keessa si dhahe ka takkaa miiluma kana jala akkana baxxaq godhee si dhiite. Laa darara. Nama dararuun hin jiru lafaa ka'anii bilaashitti. Walaa diraara nama si dararellee hangasii ol dararuun hin jiru. Hadiisun hasanun rawaahu ibnu Maajah waddaaraqutniyyu wagayruhumaa. Ka isaan lamaan hin tahiniis achidha.